Obomboleettii 22 Asoosama dheeraa barreessaan Natnaaboon Nagaasaa Waaqjiraa Abukaatoo fi Gorsaa Seeraa Seenessaan Abbaa Seenaa Arsadee Obomboleettii 22 Kutaa 13ffaa Kutaalee darban keessatti haati bijigaa adde qabbanneen namoota ollaa isaanii waliin bijigaa eegaa jiraachuu, bijigaan garuu erga dhi'ee magaalaa Adaamaa waan galeef geejjiba ittiin gara mana haadha isaatti galu dhabuu, kanaafis siree qabatee bulee barii deemuuf murteessuu, irbaata barbaachaaf ba'ee mana ragadaa keessatti shamarran babbareedoo 5 marfamuu, isaan keessaa shamarreen Jiituu jedhamtu waliin haasaa eegaluu, Jiituunis dhumarratti bijigaa yaadachuu ishee fi bijigaan waggaa 4 keessatti nama umurii waggaa 15 dabalee dhufe isheetti fakkaachuu, bijigaan Jiituun dhugaatii dhugaa jirtu akka kennituuf yoo gaafate illee Jiituun diduun nyaara itti guuruu, hiriyyaan Jiituu garuu utaaltee kaatee bijigaa fi buusuu ishee fi utuu Jiituun harkatti qabuuf yaaltuu dhuguu isaa dhageenyeerra. Kana malees shamarran isa marsan kun durumaan iyyuu saaphana kiyyoo isaaniin isa qabuuf yaadanii dhaqanii isa bira akka ta'an utuu dhageenyuu addaan cite. Kutaan itti aanu maal ta'e na laataa? Kiyyoon isaan bijigaa fi kiyyeessan kun maali? Bijigaan kiyyoo isaan qopheessan kanaan qabamee osoo haadha isaa hin argin hafamoo kiyyoo kana cabsee ba'ee dhaqee haadha isaa arga laata? Jiituunoo maaliif nyaara guurtee? Kiyyoo qophaa'e keessatti ga'een ishee maali? Kutaa 13ffaa waliin haa hordofnu. Mana ragadaa yookaan kilaba Adaamaa keessa jiru hundumaatti ni beekamu. Jiituu fi hiriyoonni ishee mana ragadaa keessatti maammiltootaan baay'ee beekamu. Abbootiin qabeenyaa hoteelaa yookaan mana ragadaa hundumaayyuu isaan jaallatu. Isaan jiraannaan manichi duwwaan ta'u. Dhiirri isaan marsaa, horteen Addaam isaan marsaa. Obbo Addaamuun akkas jedhanii turanii, horteen Addaam nama gaddisiisa. Taaksii irratti herrega kaffalee hafe malee jedha. Kaafteeriyaattis akkasuma. Obboleettii isaa fi haadhoo isaaf garuu meeqa waakkatee baasa. Hewaan kan biraaf kan baasu garuu isan quuqu. Konkolaataa dhuunfaa yoo qabaate illee kara deemtuudhaan si geggeessi hafe malee jedha. Konkolaataa waajjiraa yookaan dhaabbataa isaaniin shamarran oliif gad deddeebisaa oolanii manni haa lakkaa'u. Eenyu laata maddii isaa qabatee boquusaa bitaan mirgatti raasaa? Ayyaa Addaam, yaa hortee Addaam, dhalaa duukaa gororaa jiraatta. Abboommin jedhu macaafa qulqulluurraa akkamitti dhabamee maaloo kan jedhe sun dhugaasaati. Nama jechisiisa dhuguma. Ayyaa Addaam, yaa hortee Addaam, dhalaa duukaa gororaa jiraatta. Abboommin jedhu macaafa qulqulluurraa akkamitti dhabamee maaloo nama jechisiisa dhugaadha.
Jiituudhaaf hiriyoonni ishee kun mana dhugaatii galanii dhugaatii beekamaa ajaju kaffalanii garuu hin beekanii. Hortee Addaam keessaa tokkotu kaffala. Kan isaan argatutti fakkaatee nyaachisee obaasee waan qabu hunda urgufatee harka qullaa gala. Shanan isaanii waleegu. Dhiirri isaan afeera malee isaan hin argatu. Dhiira waliin kolfanii nyaatanii dhuguu malee wal quunnamtii biraa hin qaban ture. Guyyaa gaafa tokkoo garuu kanneen isaan caalanii argamaniin harka kennanii turan. Kan guyyaa gaafa tokkoo isaan quunname yoomillee hin dagatanii. Dargaggoonni isaan caalan kun yeroo baay'ee gochaa shamarran kanaa caqasaa turanii. Ergamtoota mana ragadaas sababa ijoollee kanaaf jecha michoomfatanii. Namoonni sadan kun ijoolleen araadaan qofa jedhanii yaadan kanatti gamnummaa qaban agarsiisuuf maladhaa turanii. Gaaf tokko mana ragadaa galgalaa naashinaal yookaan kilaba naashinaal jedhamutti jiituuf arganii. Cheersi jedhanii waliin dhuguu eegalanii. Bilaak leebelii qaruuraan buusanii. Shamarran kun bakka biraatti ragadaa oolanii waan dhufaniif xiqqoo machii qabu. Yeroo muraasa keessatti dargaggoota kana waliin ragaduus eegalanii. Baay'ina namaan manichi baay'ee bulluqaa. Jiituunfaa mana fincaanii yeroo sadaffaaf deemanii. Daba raawwachuuf jiran walitti himuuf, wal qorachuuf, wal faana malee hin deemanii. Manni boolii fi naannawaan isaa bakka isaanitti shira yookaan mala dha'anidha. Dargaggoonni sadan itti qophaa'anii dhufan kunis yeroo sirriin amma jedhanii yaadanii. Dhugaatii shamarran kanaa keessattis waan adii akka daakuu tokko firfirsan. Jiituunfaas xiqqoo jaratti fakkeessuu qabna. Waliin sirbina. Xiqqoo takka turree mana fincaanii kan deeme fakkeessinee miliqna jechuun walii galanii dhufanii. Sirbaa, iyyaa, wacaa, kaakkisaa dhufanii itti makamanii. Akkuma isaan deebi'aniin dhugaatii isaan dhiisanii deemanitti gugguutanii fi al tokkoon kaasanii chaat godhaa jedhanii. Hundumtuu al tokkoon kaasee chaat godhe. Gamnummaan shamarranootaa daqiiqaa 15 booda raawwatee fi sana booda waan dargaggoonni sadan jedhan qofa raawwachuu eegalan. Dargaggoonni kun silayyuu hiriyoota isaanii biraa waliin dorgomanii qarshii guddaa qabsiisanii dhufanii. Kanaafis bilbilaan hiriyoota isaanii lamaan hafan waamanii. Tokko ni dhufe siree qabatanii bulanii. Ishee tokkos bakkeetti hin gannu jedhanii siree qofaatti qafanii fi bulchanii. Isheenis gaafa sana qulqulluu waan hin taaneefi kan gara dhukkubbiin irra ture sunis jiituu turte. Jiituun gara dhukkubbii ishee kana bara baraan galateeffachaa jiraachuun ishee hin oolu.
Qaamni xobbee shamarran arfanii dargaggoota xiiqii keessa galan sanaan sakatta'amaa bule. Erga gaafa sanaa jibbii irratti qaban dachaan dabaleera. Kanaafuu kan jiituun bijigaa mararfatteef isaan ajaa'ibeera. Guddaa saaraniiru. Hiriyyaan ishee tokko dhuftee harka bijigaa qabdee kaastee waliin sirbite. Hoggaa deebi'u kan barbaadan ajajadhaa jedhe. Hiriyyaan jiituus hiriyyoota keenya sadanoo jette. Isaanis haa ajajatan jedhe. Bakka lamaanitti ajajame. Nyaati barbaadanis ni dhufe. Qarshii hedduu kaffale. Jiituun gara manaatti haa gallu yoo jette illee hiriyyoonni ishee ni didani. Magaalaa haa ilaallu, mana haa jijjiirrannu jedhani. Kanaafis taaksii konkolaataa waamani. Bijigaanis abbaan taaksii akka hin deemne ajaje. Bakka hedduu ga'anii dhugani. Jiituun gaafa hundumtuu to'annaa ishee harkaa ba'u, humna ishee ol ta'u, yoo xiqqaate bijigaa rakkoo biraarraa eeguuf dhuguu dhiiste. Sobdee kan dhugde fakkaattee isa fudhatte illee dhangalaasuu eegalte. Barii sa'aatii 10tti halkan keessaa sa'aatii 10 booda mana ragadaa siitiitii ba'ani. Bijigaan deemuu waan hin dandeenyeef abbaa laadaa fi jiituun qabamee gara bakka ciisicha isaatti harkifamaa jira. Kana gidduutti barsiisaa isaa sadarkaa lammaffaa wajjin walitti dhufani. Barsiisichi haadha isaa gargaaruuf mana barumsaa qophaa'inaan galu yeroo bijigaan jedhu guddaa kan mormaa turedha. Bijigaan maqaa barsiisaa isaa waamee barsiisaa teessoo jedhe. Gara konkolaachisaa isa qabee deemuutti galagalee manni ati jalqaba galtee na fuute suni bakka jalqaba seene suni maal jedhama jedhee gaafate. Konkolaachisaanis biirkoorti jedhama jedhee deebiseefi. Bijigaan harka isaa gara barsiisaa isaatti facaasaa gara siree isaaf qabameetti harkifamaa jira. Maaster barsiisaa teessoo kan biirkoortii seene haadha isaan gargaaru. Itti fufees yeroo jalqabaaf amaareffaadhaan dubbate. biirkoortii egebbaa innaatuu naayiradaam. biirkoortii kan seene haadha isaan gargaaru jedhi haadha kiyyatti naaf himi jedhe sagalee boo'ichaa fi gadda guddaa qabu.